namni lammiidha gongaari hambise sheekotii teenya durii kaasee hangaarra hasaaniin garre fakkeenya dhokachuu hin qabdu seenaan galmeeysan sheekonni keenya bilisummaa ni jaalatan jannatallee ni abdatan lachuu tolan maleen dhuftu saniif waan hamtuu lagatan bilisummaafis falmacha jannataafis jarraaqacha rabbii fi gargaarfacha daawanii diina gangalcha daawamanis gangalacha shahiidummaa turigicha isin jannatatti kutan shahiidummaa turigicha isin jannatatti kutan goonni duus badeen badu seenaa isaaniitu jira seenaa gootan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan arrabbaa qabsoo teenya jaarraa wajjime wal baraayin kaayoo isaanii galmaan keenya baadhandeen teenyu xiqqeenya bikka barbaannes ni keenya hifanneen dhiibnu fageenya jiraannu ni bilisoomna duunus qophii manni keenya qabsoo isaanii galmaan gayuuf seenaa isaaniitti haajamna seenaa isaanii beeynu nuti akka isaaniitti falman tanaaf dursee seenaa isaanii wal barsiisuudhaaf dirqamna hootame wal barsiifanna madaallee laalleel manama bikka lama baafne jama tokko gaarii tokko hama waan hojjetuun dubbatamuu qabdi seenaan goototii qayroo ganama leencan fakkii ilma namaa seenaan badduun miililiqu baddeen banneen himamte tangoototii teenya hoome hanga yoomii qaqqabamti duru qabamtuu sal qabamte ol qabuudhaaf kaaneette goototii qayroo ganama kan turan dur diina morma hanga lubbuun jiruun dhiisu seenaa isaanii numaan himaa du'uus badeen baduutiyyaas boruu dhalootaatu himaa namni waa hojjetu yoomu du'een baduu ni jiraata dhalootarraa dhalootatti dubbatamaati jiraata seenaa gootan keenya walla luutu garaa kona nyaata atoome kam jirta laata jaarraa abbaa gadaa wajjin arrame haa wal barannu dhalootarraa qabne waa'ee isaanii mee haa dubbannu hunda himnee fixuu baannu hanga dandeenyu lakkifnu haa himnu mee hin callifnu seenaan isaanii barsiiftuudha dhalootaaf daawwitii taati ittiif laallanna yoomu isaanii fi naafiyatis tanaaf barsiisuu filanne martifanne kaanee itti wajjime haa goonu turte du'aa miilaan deemu namni seenaa ifi hin baranne du'aaf du'een awwaalamne ni jiraafis hin jiraanne du'aan du'ee irra wayyaa inni way waan dandamanne wanni jiru atti nafne kanumaa fi kan fakkaata bikka takka yoom taphata maraateetiis hin maraanne laaltu fayyaadha fakkaata fakkaatullee fayyaan qabu maraataan qabne akkaata silaa yoomiif gurgurata wallaalarraa garte qalee gowwaan foonsaa gurgurate alagaadhaan wajji foonsaa nyaatee ablee mummurate laalaan ittiin dhagayamtu eenyummaa isaaf dagate saniif karaan taane kute abbaa gootarraa dhalate eenyummaa isaaf dagate hambaaf jedhee diina gale seenaa abbaa gurgurate diina sireerra teessise lammii isaa ciisa kute way waa lammiin too mudatte
diinni uumaa waan hungoone isumaatuun nu bobeeyse nu ganee diinatti gale hambaa arraaba foondiise hambaaf je'ee qayroo abdii biyyaa jiruu jibbisiise meeqa tamajjeese seenaa fi wallaaluutu beekan fakkaanne si dhaabaa tanaaf seenaa gootan keenya barachuun nu faayida qabaa atilleen dhuftee baratte yaadachuu qabda gurbaa dhiirti waan seenaa baratteef hiriirkatteen fayyadamte lammaaf biyyi fi tiimin saanii seenaa hambifatte lammaaf biyyi fi tiimin saanii seenaa hambifatte qayroo wajjii wal qabatte lammii fi birmadoonfatte atuu maqaa sitti horte jaarraa abbaa gadaa haji Adam Saddoof Bakar Waaree General Waaqoo Felemuuf Hakkaya Yaalii Siree wal duraa duubaan hin dhufan yoo rabbiin naaf tolche hiree gootan ta'utaan diina jiree General Taaddasaa Birruu Hakka Haji Adam Jiloo barootumsaa abbaa qube Hakka Sheekh Bakrii Sabaloo Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee wajji fideen dhuufa ooloo mee rabbinaaf kadhu maaloo kan akka magiraanyi gootichaan qabne fakkeenya kan falmatee bilisoomse dhiirrabbiitiif saba keenyaas waggaa 17 guutuu biyyattii bulche nageenyaan dhugumaan gooticha keenyaa Somaaleenis keenya jettiin Amaarrinis keenya jaayin goota namayyuutu fedhe keenya jeerra waldaayin yaa lammiitoo hin rafinaa waa baradhaame ol ka'aa rafne hirribni nuu ga'aayin Sidaa saaqaafdi Somaaleen dhaabbattee Magdishoodhatti nu dhiisee fi badiin qabdu keenyumaan nutti dhaadatti taariika keenya wallaaluun hafne nun geenye gaditti tanaaf nu boontiin jaratti bahaa Oromiyaadhaatti dhaloonni isaanii hubata nama seenaa ifii beeku waan fiitis beekee falmataa isin barsiisuu qophiidha rabbinaaf kadha rahmataa kan jirutu waa hojjetaa haroomaa yaada dhalate ganda ja'aniin hubata seenaasaa guutuu keessattiin hunda siif ibsa akkaataa yeroo gabaabduttiin fida laafintiinaaf kadhu gooftaa yoo san rabbiin nu rahmataa yoo san rabbiin naaf dirmataa seenaa isaa fokkisanii diinni barsiisaa jiranii sammuu dhalootaa keessatti hammeenya isaa unkuranii unkura sangoysu malee abas dhiiseen ciisuanii yoon hin jiraadhe jiruunii yoomuu irraa hin qusadhu gootan keenyaaf kanne lubbu seenaa isaanii barsiisuurra sodaadhee hin qabu gabbuu garuutu rabbinaaf kadha akkanarraa qabu cubbuu tiyya jaraaf kanne lubbuu toohidaasniin hima hoggu osoon harkuun dhiisu cubbuu hawaasa koo barsiisuufin toohida kan qaba deebuu toohidarran lubbuu dhabus waa takkallee shenaan qabu rabbi nasriin nu haa qabu gootonni keenya hedduudha har'a himuuf yeroon qabu fuuldurattiin himuuf ta'an dhiisuu hangaan jiru lubbuun osoon seenaa isaanii himuuf yoon kutellee shenaan qabu Rabbumaan ol nu haa qabu qubatti laadheetiin jira muuxannoo jaarraas dura tuttuqeetiin dabre irra muuxannoolee qabu jaarraan qeyroon baay'ee waan san irra kan dubartootaaf dardara
gootar meenteeyse jarraa seenaa saanuu qoodirra yoo rabbiin siif tolche jarraa dhiifteen dhiifnee gabaabsite tuwite seenaa saarra tarte waan nu daganne nu kaafte keenya garaa nu roraafte yoo irra deebite baate yookaan bineensi si nyaate eeroon jetteetti na kaafte dhaamsa isaanii guddaan ka'e seenaa isaa barbaacha bahe hayyoota baay'ee wal gahe hundarraa waa dhagahe taan barreessee taan caqase keessaa waan barnoota ta'e fide hanga addanaaf bahe kitaaba baay'ees dubbise hundaa'uu wal madaalchise seenaa dhugaa gaggabaabse suuta gattaa'e barreeyse hanga rabbiin namijjeeysen fidee dhufe walaleeyse yoo rabbiin sin namiyeeyse abuweeyse laruusien hunda caalaa na jabeeyse seenaa isaanii naaf gabaase barreeysuurraan na kabaase rabbi jazaa kafaluuf leenca harmeen teenya deeyse hedduu seenaa nu barsiise afaan keenyaan dubbachuudhaaf dargii keeysaas qaqqalamne osoo jirruu awwaalamne badii malee roshanamne miilili haayila sillaase mangistuunis nun dandamne gaangee jalatti sidhamne suuta suutaan babbanamte haatee miilaan deemte qilleen nurratti waan waartuulen wayyaaneetiif tabdiilleen boota isaanii tana buune deebisuuf teenyaaf hin ulleen tarra irraa fuune uleen goonni duus badeen baduu seenaa isaaniitu jira seenaa gootan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan arrabbaa qabsoo teenya jaarraa wajjin mee wal baraa saaba isaatiif qabsaawe ka'ee bahee diina dhawe beelaaf deemuudhaan dukkaawe jireenyi isaatti haddaawe osoo qabuu dhiisee bahe obsee obsaan diina dhawe yoo keessumaa baane jee hojjettus diinni sin dhiisu ati ciiftus siif hin ciisu dharri dhugaa hin dandeeysu rabbi ifaa agarsiisu teeysuuf irraa hatatteeysuuf tiitichi leencan ajjeesu eega balaa jirtu jiisu osoo jiraatte wal faarsuun namni sabni qabu faarsu jaarraadha namni nu faarsu qabnu dhaloota barsiisuuf faarsuuf rabbichi nun dhiisu eenyummaan haa qubachiisu jannataa boqochiisu amma karaa qophii teenya haa deebinu walumaani haasawallee ofirraa dhiisa koottaa qaamaa fi qalbiin qufa'uunuu laa yajuuzu ibqabii dhoorke harkaanii taana jechuun akka dubbiin si jalan tarre jechuuf laata akkam jaa jette akkasittiin taane gaafii taana dhiisii keeysaa bahe kottumee jaarraa hordofii amma taa'ii booda rafii goonni duus badeen baduu seenaa isaaniitu jira seenaa gootan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan arrabbaa qabsoo teenya jaarraa wajjin mee wal baraa Abdul Karim Ibrahimi maqaan isaanii kan dhaloota takka 996 bulchiinsa xaaliyaanota keeysa dhaloonni isaanii galmee seenaati dubbata dubbisi waa hedduu bartaa jaarraa jechuun maqaa qabsoo tahuu wal dhaaltu ni beeyta abbaan Ibrahim Hamidi beeyta damiinticha meettaa Hamid Ibro shata gooticha hin qabne fakkaata Hamid Ibro shata gooticha hin qabne fakkaata lammii fiitiif kennanii dabranee boondii nagata
seenaan isaanii yaadataa. Ilmoon leenca duruu kuufus warbaan leencaan horuu. Yaa'us bishaan gaaran koruu leenci lafee waan qoqoruu. Goonni kalee sarraas boruus goota malee gowwaan horuu. Taana kan beeyne haa baruu. Ibroo shaxaa goota jire diina jalaa fuudhe sire eeboof dhakaa itti hare osoo falmuu deeme taree. Ilmisaas qabsoo jammare turree abbaa saarra goree diina hurree itti maree. Haamid Ibroos darbee raroo madda dhiiseen duyne haroo diina qaroo ilma qaroo diinni rankaayyanne raroo. Diinaaf galeen taane garoo lammiif ta'ee dabre qaroo leenci baroon ilmi baroo. Haamid Ibraahim biqilche Ibraahimis jaarra dhalche jaarraan qabsoon jirre tolche ol biqilche daddagalche akka baddee namne tolche booda lammii itti galche daddagalche waliif galche booda lammii itti galche daddagalche waliif galche falmaa lammii itti jiche gangalche diina hombolche marache galche halaalche. Itti walii yaana tana hoombeef booda deebinaa. Dhaloota irraa fudhanne achiin qabsoo isaatti qunnaa. Haasoytaniin kuufayina qalbinaa deemnu wal faanaa. Seenaa wallaallu ni jaamnaa. Abdul Karim Ibrahim maqaan isaanii kan dhaloota takka 996 bulchiinsa xaaliyaanota. Keessa dhaloonni isaanii galmee seenaatti dubbata dubbisi waa hedduu bartaa. Baha Oromiyaadhaatti naannawa gaara mul'ata gandamuu dirgooroo watar goolaatii biyya gootota muuminaa eebootu dahe gootichan qabne fakkaata. Goota qixxee kuma goota. Muuminaa eebootu dahe gootichan qabne fakkaata. Lolaa qixxee kuma goota. Abbaa isaanii hin wallaaltan Ibraahim Ahmed jaama beeytaa jettee gaggaafannaan hunda namaa sitti hima. Harmee isaatii sarra barte gammadimee akkaamaa. Rabbi kadhuu faraaramaa. Achi dhalaatee guddate quraana Rabbi barate. Hadiisa illee dabalate ammayyattis achi qutee. Xumurullee baatu kanaas hangaas kuulaa barate laatame maaf adda kutee. Xumuruufis carraa gaarii osoo qabu adda mure alattillee barachuudhaaf osoo isaaf jirtu hireen. Obsa dhabee galmee jire falmaa lammiisaa jammare ol ba'ee diina weeraree. Haala yeroo san jiruutu barnoota adda mursiise ni harka Haayila Sillaaseen lammisaa if jibbisiise tanaaf barnoota fixuurra jaarraa abdii murachiise gaara galchee fincilchiise. Osoo ijaalaalee harku waldee Araamis keessatti walii qabee qalee Haayileen gootota ilmaan Oromooti. Dhiiga saniitu finiinse jaarraa macheeyse Haayiletti gumaa baasuuf cicheetti. Guyya sirraa kaasee wanni inni aadaa ture akkaan. Badii mana gabroomsanii lammiidhaan toofi xallakkaan. Bilisoomsuun qaba cabse je'ee deemee bahe caakkaan. Diina dhahuu ture harkaan. Afaan lammii guddisuufis yeroo barnoota irra ture saayibootii isaatii wajjin qabsoo baay'ee keeysa tare. Biqila diinni tooleyse bishaan obaase unkure kan boqoftee turte sareen. Dibichi bor ta'uu korma ni beekamaa kan xiqqaadha jaarraan xiqqeenyuma isaatiin lammii isaatiif quuqamaadha. Waa'ee isaanii kan shakkitan seenaa isaanii qoradha.
dhugaata'uu si hubadhooyin jaalala lammii mul'isuuf haajaa malee imalanii makiinaa taanii tayyaaban maallaqa fi kaafalanii dubartii teenya yoo arkan duraa lafaa ol kaanii bootaa ifii teessisanii jaalala lammii mul'isa diina abdii murachiisa ol kaanii wal teessisa jaalala qabnu garsiisa tanaaf janii karaa dheeraa deeman horii dhangalaasa.